Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Baga Rabbiin ummata sabaaf sablammii ammallee Islaama ta'ee as keessatti ammallee jechaadha wal ga'ee jiru hunda isaanii baga Rabbiin kanaan isin gahe. Baga Rabbiin kanaan isin gahe. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Kanuma as keessatti afaan kanaan ammallee jechaadha dubbatu as keessatti arguudhaan, fuula kanaan immoo ammallee jechaadha as keessatti naannoo kanatti gizee bakkee ammallee jechaadha deemnu waan kana keessa ammallee jechaadha kun jiru hin fakkaatu. Ennaa akkasitti ammallee isaa qullaa yaa'u, ennaa kanatti ammallee isaa wal butu, ennaa kanatti wal kutu, ennaa kanatti shaanxaa wal hirkaa fuudhu, ennaa kanatti quba wal kaa'u. Waan gosiin kanaa as keessatti wal gaheetu ammallee jechaadha utuma namni iyyee namatti birmatu tokko ammallee jechaadha waan hin jirre namatti fakkaata. Kanaafuu alhamdulillaahi rabbil aalamiin, Islaamni ammallee akka kanatti kana keessatti ammallee jecha wal gahee kana keessattuu afaan kana dubbachuudhaan, afaan Finfinnee ammallee jecha dubbachuudhaan ammallee jecha kana keessatti wal gahee, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Tokkummaa keenya ammallee jecha cimsannee, qawlii laa ilaaha illallah qabannee, waan laa ilaaha illallaan itti nama ajaju ammallee jecha hojjannaa. Dugduubbee isaa hin deeman illee akkuma kanatti wal qabnee, akkuma kanatti ammallee jechaadha jecha Rabbii, kalaama Rabbii, aasaa Rabbii. Qur'aanni Rabbii kalaama Rabbiiti, aasaa Rabbiiti. Kalaama jechuun maqaa Arabaati. Aasaa jechuun, dubbii jechuun ammallee jechaadha afaan Oromooti jechaadha. Afaan Oromooti. Qur'aanni kalaama Rabbiiti. Kalaamni Rabbii aasaa Rabbii jechuudha. Aasaa Rabbiiti. Qur'aanni aasaa Jibriili miti. Qur'aanni aasaa Jibriil miti. Jibriilitti Rabbitu ammallee jechuudha ajajee itti kennee, geessi Nabi Muhammadiin gahi, Nabi Muhammad immoo ammallee jechuudha ummataan haa gahu jechuudhaan, alayhi salaatu wassalaam, ittiin gahee jennaan, Nabi Muhammad fidanii ammallee jechuudha Jibriil fidee Nabi Muhammad itti kennee, Nabi Muhammad immoo amaanaa Rabbi ittiin gahe ammallee jechuudha ummataan gahe jechaadha. Kanaafuu Qur'aanni aasaa Jibriil jechuu, aasaa namaati jechuu of keessaa haqaa qoma keessan keessaa jechuudha. Namni Qur'aanni aasaa Rabbii miti, aasaa Jibriil jedhe dogongoree, dogongora guddaa dogongoree jechaadha. Kanaafuu yaa ummata Islaamaadhaa, wal qabattanii booddee kanaatiinis madrasaa yoo hin jirre ammallee jecha dhaabbattanii, yoo jiraate immoo ammallee jecha cimsattanii, cimsitanii irratti wal qabdanii, ilmaan keessan ammallee jecha irratti guddiftanii, ilmaan keessan ammallee jecha irratti qabdanii, karaa toohidaa barsiiftanii, qawlii laa ilaaha illallah ammallee jecha barsiiftanii, laa ilaaha illallah barsiiftanii, Rabbi akka inni bootaa qabu ammallee jecha barsiiftanii, akka inni arshii gubbaatti ammallee jecha ol ta'e barsiiftanii jechuudha. Rabbiin arshii gubbaatti ammallee jecha ol ta'aadha jechuudha. Akka namaa nama keessan taa'u jechuudha. Ilmi isaatiin, beekumsa isaatiin nama keessa taa'a malee, Rabbiin namaa wajjin jiraata malee, ilmi isaatiin, beekumsa isaatiin namaa wajjin hin jiraata malee, Rabbiin zaatuma kanaan akkuma namaa kana si wajjiniin deemeetuma akkuma kanatti ammallee jecha jira, inni kun Rabbi, inni kun ammallee kana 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 jechuudha si duukan malee jecha miti. Ilmiidhaan, beekumsaan si gargaaruudhaan, si nassaruudhaan, si guddisuudhaan, yoo si xinneesse ammallee jecha si guddisuudhaan, ammallee jecha si kabajuudhaan, yoo ati wallaalaa ta'e si barsiisuudhaan, yoo ati ammallee salphataa ta'e guddisee ammallee jecha si barsiisuudhaan iyyuu ol si kaasa ammallee jecha Rabbiin jechuudha. Rabbiin kana ta'uu ammallee jecha beekiiti, tokkichummaa Rabbii keetitti ammallee jecha amaniiti. Ollaa ka'eera ammoo jechuudha laal. Inni beeka ammallee jecha ofirratti jechuudha. Namicha tiyyoo ammallee jechaadha. Nama kana hunda keessaa maal beekta jennaan, waa'ee wallaalumaatiif jechuudha. Wallaalumaan Rabbiin gabbaruun barbaachisaa miti jechuudha. Beektanii Rabbii keessan ammallee jecha qabattanii, booddee kanaallee ammallee jecha toohida gadi dhaabdanii, muhaadaraa kanaa oliillee walitti qabdanii, Rabbiin ammallee walitti nu naannessee gammachuu guddaadhaan ammas wal nu agarsiisu. Namichaan maal jedhe nama kana keessaa eenyuun beektaa jennaan, waa'ee barumsaatii beekaa laala, waa'ee barumsaatii. Kana keessaa maaddii taa'ameetiyyuu nyaanni laaqanni wayii malicha godhamaa jira, nyaatamaa jira. Eenyuun beekte nama kana keessaa jennaan, isa kanan beekaa jedhe, isa nyaatanii afaan keessan kana jechuudha. Isinii gala? Allahu akbar. Kanaafuu nyaata bicha beekuun barbaachisaa miti jechuudha. Nyaata bicha beekuun, namni kuttee nyaachuun wallaalu, eenyullee biddeena wallaalu. Inni afaan ammallee maalii haasa'us, inni kamii haasan malee chala nyaata wallaalu, beekumsa malee cha wallaalaa, rabbii sana akka itti rabbiin ta'e wallaalaa. Isa kanaafu amaanaa rabbiiti kananis ammallee jechuudha. Toohida aqiidaa keessa maalummaa khallaqamtaniif ammallee cha baradha. Wasalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. رب jalqabaa fi xumura keenya rabbi nu haa tolchu. Liqaa'a jalqabaa qofa rabbiin dandeettii isaatiin ulamaa gurguddoo fidee walitti nu fidee bakka gara garaatiin nu eegalchiisee haddan dhaabbanne rabbi haa godhu. An bakka tana dhufee akkanatti isin arguu nu gayaadha. Ni jirtanii, baga jiraattan. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ni turtanii, baga mul'attan. Warri Finfinnee ni turtanii, baga mul'attan. Allahu Akbar! Yuusufis badee mul'ate, isinis baga baddanii mul'attan. Lamada rabbi isin hin bachiisin malee. Ulamaawotaa fi du'aata keenya kan koree masjidaatii fi imaamotaa fi muwazzintoota dabalatee arra masjida kanatti wal arkinee, wal harkaan kun wal harkaa tokkummaa, keessattuu warra afaan an dubbadhu kana dhagayu. Hayyuun beekamaan reefuu Sheekh Abdoosh dubbii takka hime. Akkuma ولي فيها مآرب أخرى jaan قال يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى isuma jedha. Waliin deemti. Rabbi subhaanahu wa ta'aala ilmii fi amala rabbi wajjin haa laaffisu. Quraana kana keessa waan nama walitti fidu, hadafa islaaminaarraa akkuma akhlaaqni hadafaatti ilmii fi ta'allumni hadafa. Arra rabbii subhaanahu wa ta'aalaa furqaan bakka hundatti jiraatu kana bu'ee kana kanama hundaaf dachii tanarratti ibsaa fi daawwitii ta'uu kana keessatti bakka 779 olitti ilmii dubbata. Sheeyni keessummaa simachuuf na lallaalaan se'a. Caasimaa jirraami jedhan? Caasimaa jirraami? Eekaa, hogguu bakka biraa jirtu caasimaa ni jettaami? Amma caasimaa hogguu niyyattee asumaan ooltee malee, dhiirtii olii tana xawaaftee quuftee fixxee gad deebitee miskiina wajji nyaatti beekta. Kun immoo caasimuma jiraateeti akkasii fi akkasi dubbachuun deemu. Tanaaf rabbii subhaanahu wa ta'ala ilmi har'a walitti nu isinii kannee bakka tanatti walii isin fide kun ilmiifis yeroo hunda wal qunnamuu fi wal arguun kun ergaa biraa keessaa qaba. Warra muhaadaraa qofaaf walitti dhufuu miti, tokkummaa jabeessaa. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Rabbiin gajjabeesseen nu hima. Rabbii tokko qabna, karaas tokko deemna. Keessattuu warri afaan kana dhaga'u tokkummaa jabeessa. Dachiin tunis san isin gaafat, samiin kunis san isin gaafat, isinillee uummanni keessan kana gaafata. Warra Finfinnee rabbiin bakka takka tokkummaa keessan warra jabeessu rabbi isin haa godhu. Diiniif abbaa ta'uuf eegaltanii jirtu. Waa hedduu isinitti himnu isinii nurra beeka. Yoo dubbii dachaa akka qubee dachaa dubbanne malee isintu nurra beeka. Jara keenya, gammanne, wal harkaan keenyaahuu gammachuudha. Gammachuu karaa dhaabbattu rabbiin nurraan godhini. Ta qaxaraa qabxus rabbiin godhini. Aduwwii haasidaa histiitis rabbirraa haa qabu. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا جيجان دقيسة يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. Warra gara rabbii deemu rabbi nu haa godhu. Rabbi waliin isin haa jiraachisu. Bakka Sheekh Aliyyi Jimmaa jiru ufat dubbachuun ni ulfaata. Sheekha dhiifama, hayyoota keenya dhiifama, baarakallahu fiikum. Sheekh Abdoosh boodaas dhufee balleessuun oolu yoonni inni dubbadha jee. Galatooma, ulfaadha. Koree waan kana qindeessite hoggu takka du'aa'ii goonaaf. Rabbi bakkaan haa ga'u, Rabbi bakkaan haa ga'u. Warra tokkummaan wal jala deemee muhaadaraa irraa kanaa miti guddoo addunyaan ajaa'ibu godhu Rabbi isaan haa godhu. Isinis warra barabbaa Rabbi isin haa godhu. Bakka fagoo nu yaamtanii fagaattee tan turte isinii haa dhiyaattu. Tajabaatte Rabbi isinii haa laaffisu, tajabaatte Rabbi haa laaffisu. Rabbiin waan diinii fi ummataan tolle yoo dhaabbate muka Rabbi haa godhu, yoo ciise Rabbiin meeytaa haa godhu, taa'u dhagaa Rabbi isa haa godhu. Khayriin walin nu haa deebisu, gammachuu walin nu haa fidu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkuma beekamu hoggaa xiqqishoo mugaatiin nurra dhudhufte chaarjii wali goonaa jennee arra ammaan tana chaarjiin keenya kun Samsungii caalaa beekadha. Ustaaz Najjaash keenya munshida zamanaa baga nuu argamtee teessoo teenya tana koottuu nuu alalaasi sagalee tee tana chaarjii itti guuti jara keenya kana, chaarjii itti guuti jara keenya kana jaan. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ውድ የተከበራችሁ ወንድም እህቶቼ፣ ይህን የመሰለ አስደሳች የሙሐደራ ፕሮግራም ለህዝቡ አዘጋጅታችሁ እንደዚህ ለወደፊትም ኢንሻአላህ ቀጣይ እንዲሆን እንመኛለን። የመስጊድ ጃፈር ኮሚቴዎቹና እንደው ተባባሪያችሁ እንዳለ እናመሰግናለን። አንገነው እንጂ ገቡ ብለሱ bar wantaatu boonaa keenya kana boonaa akka kiyyaa guddaa kan gartanii haala gisee ol dhufnee makiinaa takkaatu gadii teenya sanii ol dhufee je hoggaa seenuudhaaf akka wal afaan dhufan tokko warra biyya tanaati. Wal afaan hoggaa dhufan qumantee jaanii ni beeyte. Aboo, ati guyyuurra deemtaa ifiifuu har'aan dhufe ani dhaabbuu amboruun deemaa jee. Afaan wanni dubbataniin tun maa huwa illaa meeshuma takka ta tawaasula itti godhan, ittiin walii galan, itti dhaamsa dabarsan, itti da'waa godhani malee waan wal caalullee hin qabu. Tokko tokko olii miti, tokko tokko gadiillee miti. Arraan tanaa akka reefu sheeyni keenya afaan ja'anii baddanii mul'attanii kuttan jechuu isin dhageenye bara balufaan kutanii ja'aniiti. Kan Jimmaa ol dhufe, kan karaa Arsii kanaa ol dhufe, kan karaa Harargee kanaa ol dhufe sajarri karaan kute moo jenneeti. Achi booda kunoo isin garree baga wal garree irra deebi'eetiin jechuu fedha. Rasuulli sallallahu alayhi wasallami afaan Yahudaadhaa, afaan Yahudaa akka baratamu ajajee jira. Mee deemii boo nuu baradhu jeen. Kaayoon maali? Aboo, bara afaan Yahudaan hin beekaa jee itti dhaadachuufii miti. Kaayoon dhaamsaan geessuudha. Ganda tokko keessa ka Islaamummaan dhaquu qabdu namni 10 ka afaan beeku yoo jiraate nama kurnan saniif dhaquu qabdi. Afaan hundaan dhaquu qabdi. Hoggaan akkana jedhu asitti immaan tana ati turtanillee fayyaa dayaan isiniin ja'a. Aboo, way sabri naan jettee jee bar haati tiyyanarraa duutu. Boo, haati har'a deebitee miti, sabri haa jeeni jedhe. Itti isin haa fufsiisu. Garuu hawaasni bakki itti miidhamu, namni itti afaan kana dhaga'uu danda'u afaan kana malee hin beekne, bakki itti diin dhabu hoggaanii fi nama Rabbiin xiqqoo keessaa waa hubachiise jechuudha. Kaanii wajji wal qixxaateetuma akkanuma itti fufee hoggasani miidhama jechuudha kan. Kanaafuu maal Rabbii kafalteeti Rabbiin uummata duras kasi godhe yoo tanaas dalagattee teetis hin dalayne jechuudha. Hangi warri akka wanna jee akkasii wanna jaa jechuu fedhe. Ani waan rakkoon jirtullee natti hin fakkaatu. Akkumaan amma jee kana rakkoon ifumaaf niin jira jechuu dhabu. Akkasimi ani niin jira jechuu dhabu. Abbaan niin jira ja'a malee humna ifii hanga gayu. Afaan kun yoo dubbate da'waa hangam takka geessa jechuun qiyaasa nama keessa jiru beeka. Akkasii miti. Kaan hin mul'attuu bara. Watakka wanni nama biraa komatanillee hin jirtu. Rabbi isinii haa laafisu. Akkanatti wal keessa afaan godhuun, hogu takka afaan Somaaleetiin, hogu takka afaan Oromootiin, namni edaadii wajji qabna jechuudha. Wal baraa dhufu, waliif galaa dhufu malee waliin dhadhabu tokko ta'a. Gara keenya sanitti afaan Amaaraatiin dubbannaan kalaas sirraa fuudhanii beeka. Islaamummaa achuma sirraa mul'ata. Warra da'waa afaan kanaan itti geessinuu qabna. Afaan sheekanii, sheekan walli beekanii bara hawaasummaa akkasii malee sheekan walli waa fahame kun wal fahama. Kanaan jechuu fedhaa. Ati gaa irra dheeradheetiin jira, inshallah isinirraan gabaabsaa. Allahu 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 alla Rabbi khiyya, Allahu Allahu alla Rabbi khiyya, irkoon biraan qabu sima, irkoon khiyya, irkoo biraan qabu yaa bareedaa khiyya, narraa furii Rabbi beeyta rakkoo tiyya. Bismillaahi je'eetiin dubbii tiyya jalqaba, alhamdulillah ja'a alaabaa diin ol qaba. Godhii Rabbiin nuuf godhe keeysaa kan akkaan jaba ilma namaa ta'uu fi islaamummaan jalqaba. Koottaa tokko taana, gargar hin facaanu, yoo san nasriin diini booda nurraa naanu. Koottaa tokko taana, gargar hin facaanu, yoo san nasriin diini booda nurraa naanu. Tokkummaadha jechuun tokkuma ta'uudha, furgaasa xalaataa harkifnee kutuudha, harka wal qabannee waliif dammaquudha, rakkoo walii beeynee waliif hubachuudha. Akkas taanu malee tabba kanan baanu. Yaa Rabbii koo jabaa, yaa irkoo dadhabaa, gartaa ni beeytaa, si qubaa nu qabaa, ofneelaa fageenye ta'ee utubaa, ofneelaa fageenye ta'ee utubaa. Hawwan keenya ni jirtaniisi. Ijaabni koo bareedina kooti, bareedina kooti, kabajaaf ulfinaa duraa islaamaati, dubartii islaamaati. Ijaabni kee bareedina keeti, bareedina keeti, kabajaa duraa islaamaati, dubartii islaamaati. Allahu Akbar! Allahu Akbar! بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، وصلاة ربي وسلامه على الحبيب المصطفى وعلى آله وأصحابه الشرفاء ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الوفاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، أما اللي الحمد لله ميتكتي الحمد لله. Gammachuun yeroo garii waan jedhan namarraa balleessa, garuu isii tana itti gubannee bira dabarree narraallee hin baddu. Obboleeyyan kiyya na dura dabran qabxoolee isaan dubbatan akkan silaa biyya biraatti hubadhetti, namni jecha namaarraa kitaaban arkamnee barata, garuu haga sammuun keenya waa dandeessu waa xiinxaltiif malee, jecha namni hundi ka'ee dubbatu qopheerraa dubbataa, dheebuurraa dubbataa, hawwii of duraarraa dubbataa. Kun hundi qooda isa gahee isa gahu isa danda'u jira. Fakkeenya yoo ofumarraa aansee ka obboleessa kiyya Najjaashii bareedaa kanarraa kaasee waa'ee afaaniirraa dubbate. Afaan tokkollee tokkon caaluu je, haqiiqaadha. Afaan gaafa inni afaan tokko caalu, afaan kaan kaanirra wanni inni caaluun uumamaanii miti. Uumama Rabbi wal qixxeessee qoode. Nuti filannee afaan Oromoo Rabbi nuun kennine. Ka afaan birootis inni filatee Rabbi hin kennineef, filannaa Rabbiiti. Wanni Rabbi filate marti bareedaa, wal qixa. Gaaftinni afaan tokko afaan biroo caaluun gaafa afaan kaanirra Qur'aana ittiin qara'an, gaafa afaan kaanirra da'awaa ittiin ibsanii bal'isan, gaafa afaan kaanirra afaan obboleeyyummaaf tokkummaa jaalalaa dubbatanii bal'isan, afaan kaan gadi bu'ee afaan waa Rabbii dubbatu ol baha. Yoo afaan kana ol baasuu barbaaddan, akkuma ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam jaan, "Ballighuu annii walaw aaya." Sheeka keenya tokkotu masjida Rasuula Rabbii, masjida Madiinaa, Sheekh Abu Bakr al-Jazaa'irii jaamanii, hedduun keessan ni beeytanii, ulamaa inni beekanii, waggaa 48n kursii kanarra taa'ee masjida Rasuulaa keessa barsiisuu jira jedhan gaaf takka. Rabbi isaan badhaase, alhamdulillah, ammallee jannataan Rabbi isaan haa badhaasu. Waan isaan dubbatan keessaa jechuu, ni'maa agartanii Rabbiin namaa kennu, badhaasa Rabbiin guddaan namaa kennu, Rabbiin gartanii ummata yaa'u kana hundaahu ummata islaamaatiin baana. Waraana godheeti, barsiisaa godheeti, tiksitee godhee ergee jira Rasuulli Rabbi alayhi salaamii sallallahu alayhi wasallam. Uffatuma yuunifoormii jedhamuu fi tagartee wannati taate ittiin beekamu sitti hin kennini malee, eega Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam nama laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah jee hunda, man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi je'emi. Hadiisa kana nama hedduu beeka, bakka hedduutti khutbaan ittiin godhama. Isinirraa namni waan hamtuu arkee harkaan haa fuudhee dabarsuu jee. Hamtuun tun akkasiin hin deemne, akka ummatatti hin ballanne, akka samaa'iif ardii namallee hin balleessine. Yoo harkaan dadhabde afaaniin dubbadhuu jee. Hadiisni akkuma isin beeytanu xumura irrattuu jechuu. Namni an muslima je'e hundi sheekummaatti hin haajomtu. Akka obboleessi keenya tokko sheekaa as jiruun dubbadhuu jee. Kabajaa nuti walii qabnuufi malee osoo muftiin taa'uu namni taraa tokko dubbachuu danda'a. Maaliif? Waan beektu irratti situ aalima. If hin sodaatin, ifitti hin dhaamutin. Yoo wudu'a awwalaa qabdee haga aakhiraatti, akka hadiisa Usmaan ibn Affaan mawlaa isaarraa, mawlaan Usmaan irraa odeessee, akka Rasuullitti wudu'atan san awwalaaf haga aakhiraa yoo beekte, ati aalima wudu'a je'amta. Dhiiraa dubartiidhaan dabarsi. An sheekaa miti, akkamittiin dubbadhaan tuni tawaadu'a fokkattu. Yoo waan janaabaa dhiqannaa beeyte, waan san dabarsi, si biratti nafin ergaan Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Maaliif Rasuula Rabbii si hidhachiise? Ati hidhataa diiniiti. Qophaa'uutu nurra jira jechuu. Kanaaf yoo afaan taate kana fakkaatti. Afaan amma gartanii inni jedhe kana gaa xiqqoo amma nama sadii godhanii as na dhaabanii, an duraa nama tokko dhufe garanaa garanaanis ati amma nama sadii quba qabaadhuudhaan jaan. Ammoo isin nama tokko argaa jirtan na fakkaata. Baguma sadii uttuu narraa dhaabanii, alhamdulillah hin jee. Maaliif hin jee? Guyyaa tokko Ameerikaatti ijoolleen teenya tokko aga nama 50ni ga'anii state san keessa, aboo sheeyaliin illee nuu dhufuu qaba jedhanii state biraarraa na waaman. Marabbaa je'eetin muhaadaraan ka Oromootii dhaqee beeyta. Taariika qabadhaa. Duuba jennaan oggu muhaadaraan fixee ka'e, daqiiqaa 40 45 5 waraabbatanii bineensa kanaanii. Oggu kana gartee namni cinaan irra guddaa tokko bahuu didee taa'e. Oggu kanan komiteedhaan, aboo gaa dadhabneeti, namni muhaadaraan dhumatte ja'a itti himaadhaan je'een. Bar sheeka, jarri kun muhaadaraan dhageenye bariinaan jaan. Aboo maali jennaan, sheeyalii dhufe jechuu dhageenyaa warri Amaariffaa dhufee as taa'a bar jaan. Hayi, way tanattuu dhaabbatti. Haya gaa marabbaa jeetuman kursuma san irratti afaan Amaariffaatiin amma zuhri irra haga asrii afaan Amaariffaatiin oofne. Ogguma afaan Amaariffaatiin zuhriin asriin salaatamee jennaan kaanee adda yaa nagaa jen, bar sheeka, dubartoota Soomalee warra gartanii Naayiroobii si beekutu masjida kana gama jalaa guutee taa'a, garri deemtu hin jirtuu jaa. Duruu gartee aga jarri kana natti mutti warri kaameeraa Amaariffaa dabree kaameeraan Soomalii kaan lafa guute. Hayya gama rabbaa jeetumaan asri irraa haga magriibaatti afaan Soomaliitiin oofeef. Magriibatu azaanan. Amma gaa xiqqoo bishaan dhugnee akkana jenna gaa qishif jenna jeetiin bar xiqqoo ofirratti eege. Hogguu magriiba salaannee kaanu namnan sila beeku hundi na jirjiirame, arabatu masjida guute. Illaanuu masjidni masjida warri Lubnaanii ijaare, warri hojiidhaa gale, warri guyyaa dhufe gale, warri masjidaa itti gale amma. Amma gaa warri arabaa silaa nan beekan nin kaa'u gunjehu qaata komiteen itti himee, bar guyyaa kana guutuu waan koflaa oolleef waan gammadaa oolle dhageessee jeen. Aboo sheeka, wallaahi hin deemtu, afaanuma arabaatiin nurra buufta malee jiru. Aboo gaa amma achi ilaalee as ilaaleetiin warruma afaan Sawaayilii dubbatu yaa Rabbi narraa qabiin jee bar. አልሐምዱሊላህ ውድ ወንድሞች፣ የአላህ ኒዕማ ተሰፍሮ ተቆጥሮ አይዘለቅም። ስለ አላህ ኒዕማ ነው እያወራን ያለ ነው። አብዛኞቻችን መናገር ባንችልም ያው ኢንሻአላህ ተዓላ በጆሮ እንሰማለን። ኢንሻአላህ ባረከላሁ ፊኩም። መናገር ያለብን ነገር ዛሬ አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ በሁለት በሶስት በአራት አጣብቀው በሚገባ ተክለው ያዘዘን አያ ቅድም የተቀራችሁ አያ ሁላችሁም ታውቁታላችሁ። واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.